Ashamaar kafuun akkam jirtu hordoftoota miidiyaa Yootisii Afaan Oromoo oduu yeroo kanaan sinitti himna oduu waliin anabdimni keessaati haga xumuraatti nu waliin tura. Boqochuu Hajii Muftii Umar Idris ilaalchisee eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot gadda itti dhagahame ibsan. Yaa gooftaa na fayyisi namni gaarii dhumeeraatii faarsaa 11:1 Waaqayyo barootaaf biyya gaggeessaa malee hawaasa kan yaadatu malee hin dhiisu. Kanaafis ragaan abbaa guddaa nama sammuu bilchaataa kan biyya jaallatan kan uummata isaanii kabajan abbaa dhalootaa kan ta'an Hajii Muftii Umar Idris turani. Itoophiyaan manguddoota harkaan lakkaawwaman gorsitoota afaan dammaa keessaa tokko kan ta'an jaallatamuuf kan carrooman faaya bara keenyaa dhabdeetti. Dadhabbii addunyaa kanarraa adda bahuun isaaniif boqonnaa ta'ullee biyyaaf garuu miidhaa guddaa ta'urra darbee umurii ogummaa waliin kan wal simsiisan bara kamittuu kan hin argamne waan ta'aniif gaddi keenya guddaadha. Maatii isaaniif hordoftoota amantaa musliimaa fi uummata Itoophiyaa hundaaf jajjabina hawwina. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot. Oduma wal fakkaatuun du'aan boqochuu Hajii Muftii Umar Idris ilaalchisuun eebbifamoo Abuna Saayiroos gadda itti dhagahame ibsaniiru. Du'aan boqochuu Hajii Muftii Umar Idrisiin gadda cimaa nutti dhagahame maqaa mana kiristaanaan ibsina. Du'aan boqochuu isaanii yeroo dhageenyetti gadda guddaatu nutti dhagahame. Hajii Muftii Umar Idris abbaa fakkeenyaa jaalalaa fi tokkummaadha. Bara tajaajila isaaniitti tokkummaa fi jaalala biyyaaf dursa kan kennan nama jaalalaa fi gara laafeessa ta'uu isaaniin Itoophiyaanota hunda biratti kan jaallatamanii fi kan kabajamanidha. Akkasumas Itoophiyaanota hunda biratti amala qabeessaa fi gara laafeessummaan seenaa irratti yaadatamaa jiraatu. Abbaa Itoophiyaanota hundaa kan turan du'aan boqochuu Hajii Muftii Umar Idrisiif gadda nutti dhagahame maqaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan ibsachaa maatii firootaa fi Itoophiyaanota hundaaf jajjabina hawwina. Eebbifamoo Abbaa Saayiroos mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar. Sirni eebba siidaa yaadannoo eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Marqoriyoosii fi sagantaan kadhannaa qulqulloota Paatriyaarkii fi hangafa Phaaphaasota Kaatediraal Qulqulluu Sillaaseetti raawwatame. Sagantaan eebba siidaa yaadannoo eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Marqoriyoos akkasumas kadhannaa yaadannoo qulqulluu Paatriyaarkotaa fi hangafa Phaaphaasota eebba eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanootiin Kaatediraal Qulqulluu Sillaaseetti gaggeeffameera. Sagantaa kadhannaa qulqulloota Paatriyaarkii fi hangafa Phaaphaasota irratti eebbifamoo Abbaa Saayiroos hojii gaggeessaan olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo qulqulluu Sinoodosii hangafa Phaaphaasii Kibba Bahaa Tigraay fi Raayyaa eebbifamtoota abbootii Phaaphaasota hojii gaggeessitoota waajjira teessoo Paatriyaarkii hojii gaggeessitoota biyya lallaba Finfinnee bulchitoota araddaalii fi kawaalotaa hayyoota mana kiristaanaa hawaasni amantaa fi maatiin isaanii bakka argamanitti gaggeeffameera. Saganticha irratti kadhannaan wangeelaa fi qaala sibahaatiin karaa mana kiristaanaa Maadara Sibahat Qulqulleettii Lidataa Maaramii fi luboota mana kiristaanaa Dabra Madaaniit Madaani'aalamiin durfamuun hayyoota mana kiristaanaa Biheera Tsiggee Qulqulleettii Maaramii fi hayyoota mana kiristaanaa Makaana Samaa'at Qulqulluu Qirqoos bitaaf mirga kaasuun dhiyaateera. Eebbifamoo fi qulqullaa'oon Abuna Marqoriyoos mana kiristaanaa diyaaqonummaa irraa kaasee hanga Paatriyaarkummaatti biyya keessaa fi biyya alaatti tajaajilaniiru. Qulqullummaan isaanii erga biyya isaaniitti deebi'anii kaasee teessoo Paatriyaarkummaa isaaniitii waa'ee biyya isaanii, waa'ee mana kiristaanaa fi tokkummaa uummataaf kadhachaa eebbisaa turuun guraandhala 25 bara 2014 addunyaa kanarraa du'aan boqochuun isaanii ni yaadatama. Yaa'iin waliigalaa Afuraawaa Sabakaa Idil Addunyaa 44ffaa guyyoota 5 gaggeeffamaa ture sagantaa badhaasaa fi beekamtii addaa kennuun xumurameera. Kennaa Darajjee dabalata qabdi. Yaa'iin waliigalaa Afuraawaa Sabakaa Idil Addunyaa 44ffaa guyyoota 5 gaggeeffamaa ture onkololeessa 8/2018 ibsa ejjennoo qabxii 19 baasuun sagantaa badhaasaa fi beekamtii addaa kennuun xumurameera. Yaa'iin guyyaa xumuraas kadhannaa eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaasiin eegalamuun eebbifamoo Abuna Maarqos barumsa wangeelaa fi gorsa abbummaa kennaniiru. Ergamaa nagaa Daawit Yaareed itti gaafatamaa qajeelcha wangeelaa fi ergama duukaa bu'ummaa mana lubummaa waliigalaan
ibsi gama lallaba wangeelaan jiru dhiyaateera. Itti aansuunis sirni badhaasaa gaggeeffameera. Haaluma kanaan kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa obbo Kadir Jawaariif badhaasni kennameera. Badhaasni addaa olaanaa biyya lallaba Finfinneef kennameera. Badhaasni addaa biyyoota lallaba raawwii hojii olaanaa galmeessiisaniif biyya lallaba Shaggar, biyya lallaba Shawaa Kaabaa, biyya lallaba Shawaa Bahaatiif badhaasni addaa kennameera. Biyyoota lallaba raawwii olaanaa galmeessiisan sadarkaa tokkoffaan biyya lallaba Gondar Kibbaa, Walaayittaa, Gaammoo fi naannoo ishee, Seetit Humar, Shakkaa Beenchii, Geediyoo, Koranaa Burjii, Guraagee, Hadiyaa fi Siilxee, Bunnoo Beddellee, Matakkaliif badhaasni kennameera. Biyyoota lallaba raawwii olaanaa galmeessiisan sadarkaa lammaffaan biyya lallaba Baahirdaar, Giddugaleessa Gondar, Arsii Lixaa fi Arsii Bahaa, Harargee Lixaa, Shawaa Kaabaa yookaan Salaalee, Kafaa, Somaalee, Asoosaa, Kaambaataa, Halaabaa, Xaambaaroo, Goofaa fi Baaskeettoof badhaasni kennameera. Biyyoota lallaba raawwii olaanaa galmeessiisan sadarkaa sadaffaan biyya lallaba Sidaamaa, Dirree Dhawaa, Jimmaa, Arsii Lixaa, Kibba Walloo, Waagmiraa, Iluu Abbaa Booraa, Kibba Oomoo Jinkaa, Shawaa Kibba Lixaa, biyya lallaba Gaambeellaa, biyya lallaba Raayyaa fi naannoo isheef badhaasni kennameera. Biyyoota lallaba alaatiin sadarkaa tokkoffaan biyya lallaba Waashingitan, Oorigan, Teeksaasii fi naannoo ishee, Joorjiyaa, Kaanaadaa fi naannoo ishee, Swiidinii fi Noordik, Gamtaa Arabaa, Kibbaa fi Lixa Afrikaaf badhaasni kennameera. Biyyoota lallaba alaatiin sadarkaa lammaffaan biyya lallaba Kibba Kaalifoorniyaa fi naannoo ishee, Koloraadoo fi naannoo ishee, Kanaadaa Bahaa fi naannoo ishee, Bahaa Awustiraaliyaa fi naannoo ishee, Xaaliyaanii fi naannoo ishee, Kibba Afrikaa fi naannoo ishee badhaasni kennameera. Biyyoota lallaba alaatiin sadarkaa sadaffaan biyya lallaba Waashingitan DC fi naannoo ishee, Minisootaa fi naannoo ishee, Ingilizii fi naannoo ishee, Odola Kaaribiyaanii fi naannoo ishee, Awustiraaliyaa fi naannoo ishee, biyyoota baha fagoo fi naannoo ishee, Kibba Afrikaa fi naannoo isheef badhaasni kennameera. Badhaasa hirmaannaan biyya lallaba Walloo Kaabaa, biyya lallaba Goojjam, biyya lallaba Harargee Bahaa, biyya lallaba Baalee, biyya lallaba Baha Goojjam, biyya lallaba Kibba Goojjam, biyya lallaba Gujii Booranaa Liiban, biyya lallaba Shawaa Lixaa, biyya lallaba Lixa Gondar, biyya lallaba Affaar, biyya lallaba Wallagga Lixaa, biyya lallaba Gondar Kibbaa, biyya lallaba Guraagee Bahaa, biyya lallaba Wallagga Bahaa, biyya lallaba Hawii, biyya lallaba Kamisee, biyya lallaba Daawroo, biyya lallaba Qeellam Wallaggaa, biyya lallaba Horroo Guduruu Wallaggaa, biyya lallaba Yeemiif badhaasni hirmaannaa kennameefii jira. Badhaasa hirmaannaa biyya alaan biyya lallaba Niiwoorkii fi naannoo ishee, biyya lallaba Ihaawuu fi naannoo ishee, biyya lallaba Iyerusaaleem, biyya lallaba Awustiraaliyaa Lixaa, biyya lallaba Sudaan Kibbaa, biyya lallaba Kaanaadaa fi Admeentaniif badhaasni kennameera. Dabalataanis waldaalee fi dhaabbata garaagaraa milkaa'ina yaa'ii kanaaf gumaacha taasisaniif waraqaan beekamtii kennameera. Sadarkaalee raawwii hojii kanaa kennuudhaaf koreen adda addaa hundaa'ee hordoffii hojii gaggeessaa waliigalaan kan gaggeeffamaa ture yoo ta'u, keessumattuu madaalliin sadarkaa galii biyyaaleen lallaba galchan irratti kan hin xiyyeeffanne yoo ta'u, akkaataa raawwii hojii adda addaatiin qabxiin kun kennamuun ibsameera. Itti aansuunis eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanaa waajjira mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatiraarkii fi hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Kibba Lixa Shawaa fi magaalaa Shaggar haasaa cufiinsaa taasisuun qajeelfama abbummaa dabarsuun sagantichi eebbaa fi kadhannaa eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin goolabameera. Xumuramuu yaa'ichaa ilaalchisee eebbifamoo Abbaa Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Yaa'ii waliigalaa Afuraawaa Sabakaa Idil Addunyaa 44ffaa Onkololeessa 4 bara 2018 hanga Onkololeessa 8 bara 2018tti guyyoota 5f adeemsifamaa ture. Xumuramuu ilaalchisee eebbifamoo Abbaa Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala dawoo hirkattoota fayyisaa addunyaa xumuramuu yaa'ichaa ilaalchisee ergaa dabarsaniin biyyoonni lallaba baay'een rakkoo guddaa keessa ta'uun raawwii hojii guddaa galmeessistaniif isin galateeffachaa gara fuulduraatti kanarra kan caalu akka galmeessistan imaanaa isinitti kennina. Misooma ilaalchisee sadarkaa biyyoota lallabaa fi manneen kiristaanaatti tattaaffii taasifamaa jiru abdii kan kennu waan ta'eef hojiilee seera qabeessa ta'an irratti xiyyeeffannoo kennuun hojjetamuu akka qaban hubachiifna. Humna keenya hunda wangeelaa fi hojiilee tola ooltummaaf dursa kenninee hojjenna. Olola garagaraaf yeroo qisaasessuun waan hin barbaachifneef guddina mana kiristaana keenyaaf kutannoon hojjenna jedhaniiru. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya oduun yeroo kanaaf isinii qabanne kan agaammatti daawwattan ture. Oduu isinitti himu kan sifaana ture ani Abdii Milkeessaati. Qophiilee EOTC afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.